Kun raadiyoo NuuralHudaati. Raadiyoon NuuralHudaa sagalee ummata bal'aati. NuuralHudaan soora qalbii Muslimaati. NuuralHudaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى أهله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرجفتو تنور الهدى كبجمو أكم جرتن الحمد لله ثم الحمد لله هاي مربي قداتين هر أسنى جاي ولت لتشاني جر نموت لبقي ساسة ديت قفاتو كايو ساني قلما قاد قنا بيتو إيرو كمت قرانو يونيورسيتين اسكرانتن باسين أما تهاري هند نموت واكر ورفتن كيسا Persentase galta mila matu fashala. Hedduun nama waan karoorfatee tingu. Persentiin saddeet ammoo waan karoorfatan galmaan gahanii milkaa'u. Laata warri waan karoorfatanitti gahan kanneen maal godhan? Akkamitti galma yaadan dhaqqabuu danda'an? Karoora qabdu bakkaan gahuuf qabxiilee ijoo si gargaartu. Tokko waan karoorfatte waraqaa irratti yaadannoo qabadhu. Warri kaayyoo isaanii galmaan gahan hedduun waan karoorsan dursanii barreeffatan. Waan godhuu yaadduu qofaa miti. Rakkoolee si mudachuu malanis tilmaamtee dursitee baasii sirreeggachuun gaariidha. Karaalee adda addaa kan kaayyoo ta'e bira si geessuu danda'us beeki. Waa yaaddee barreeffatte irratti hin hojjettu taanaan manaamatti jirta. Abjuu keessaa dammaqe. 2. Namaan mari'achuun saalfatin. Gargaarsaas barbaadi. Yaada fulla'aa namarraasiif dhihaatanii fi gorsaas fudhachuuf qophaa'e. Nama hubannoo waan sanii qabutti siqe. Saahibni gaariin kaayyoo ta'e akka galmaan gahattuuf sitin isa. 3. Waa yaaddee fageessii qabadhu. Fakkeenyaaf barattoota daree takka waliin barattan keessaa sadaffaa bahu yoo barbaadde. Tokkoffaa bahuuf carraaqi. Gaafana sadaffaa ta'een dhabdu. Hamma hin reegdisanii olitti godhuu akka qabdu ofirratti murteessi. Gaafa waan guddoo yaaddee xiqqoo salphatti dhuunfatta. 4. Waanuma tokko irratti dalagi. Hamma bakkaan geessuu waanuma tokko qofa karoorfadhu. Waan lamaa fi sadii bakka takkatti godhuu yaadin. Yeroo ta'etitti sirnaan fayyadami. 5. Rabbi kadhu. Dhugumatti bakka yaadaniin kan nama gahuu rabbi tahuu beeki. Waan rabbiin si badhaase galatoonfachaa guddoos akkasiif kennuuf kadhu. Karoorri kee waan gaarii taanaan rabbiin si gargaara. Milkiin rabbi biraayi. Waa yaaddee maraa rabbiin bakkaan siif haa ga'u. Akkasi. Mee eegaa hangana jenne kallattumaan sagantaa teenyatti haaseennu. Tole. Arri guyyaan safar 25 bara 1443 akka lakkoofsa jiraatte. Oktoobar 3 bara 2021 akka lakkoofsa miilaadiyaatti. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti ammoo fulbaana 23 bara 2014 waggu tahu guyyaan guyyaa al-hadaa sagantaan ammoo soora qalbiiti. Qaama dadhabe boqochiisuuf. Qalbii yaadaan cinqamtee abdachiisuuf. Dararama nama hubu salphisuuf. Onnee laaftee kakaasuuf. Sammuu mirqaansitee isin bohaarsuuf sagantaan soora qalbii kunoo dhihaattee jirti. Ogumallee hoo torbaanitti al takkatan isiniif dhihaattu sagantaan soora qalbii amma jalqabdi. Sagantaa kana keessatti yaadota hubannoo cimsan jechoota mimmi'aawoon gurra isin buufna. Dhaamsa qabnuus keessa dabarfachaa isin gammachiisaa yaana. Soora qalbii. Soora qalbii. Sagantaa soora qalbii dhaddacha jaalalaatiin eegalla. Itti aansuun qophii tafakkuriin uumama addaa tokko daawwanna. Tana quba qabduudhaan waan gurraa faaraa isin dhageessifne sagantaa teenye goolabna. Ammas uduudumaan gama dhaddacha jaalalaa tarkaanfanna. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisi halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisi ilaala. Dooseen jaalalaa banamee jira. Hayya Abbaas iyyannoo jalqabaa dhiheessi. Gam iyyannoo cehuun dur gaafii dhageeffataan keen tokko nu ergi dhiheessu fedha. Mee maali gaaffiin isaa? Maqaan isaa Boonaa Usmaan jedhama. Gaafiin isaa ammoo garaagarummaan riiqichisunnaa fi dhaddacha jaalalaa maalii jedhee gaafati. Waan kana jalqaba irratti ibsinee turree bar. Gaafa qophii riqicha sunnaa eegallu dubbanne. Eeyyini sagantaa saniin dhageeffannaa fakkaata. Dhageeffattooti biroolleen ka akka isaa gaafii kan gaafachuu fedhanii jiraatu jedhe abdadha. Ammas yeroo takka irra deebinee ibsina. Qophiin dhaddacha jaalalaa kun bakka lamatti qoodama. Qoonni duraa riqicha sunnaati. Qoonni lammaffaa dhaddacha jaalalaati. Akkuma maqaa isaa irraa hubattan riqicha sunnaa jechuun riqicha yookiin dildila karaa sunnaatiin ittiin cehan jechuudha.
garamirra garamit cehan jettani yoga fatanammo namon bulti inijarin kara sunna rasulatin sallallahu alaihi wasallam kopumma ra gam bulti jaratut kara ittin cehani jechud namota jirenya kopat umrani bulti jaru barbadani fala kana mijjesin kanaf qopit nariqicha sunna jinni mukkasin dadajjalala jechunis waltajji namon bulti wajinjaran itwal himatanid gababin nariqichi sunna kawar bulti inijarin yotau dadachi jalala ammo kawar bulti jareti hayya am gafin bonus mandebi sargatte fakkati iyyanno jilqaba dhiheessaati. Tole. Riiqichi sunnaa iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota raadiyoo NuuralHudaa fi hayyootan keen. Akkasumas hordoftoota NuuralHudaa bakkum jirtanitti rabbiin ija raxmataatiin isinaa ilaalu. Wallaahi barumsa guddaa isinirraa argataa jirra. Haalum kanaan itti nuufufa. Hoji keessan kan anaaf hojjattan rabbiin isiniin haa jedhu. Jannata firdoos isin haa badhaasu. Jazaakallaa. Maqaanki aatuqa uu jedhama. An amma dur iyyannoo ergadhee murtii argadhee jira. Alhamdulillah an namicha nazrii yookaan ammoo qodha baatii afurii soomuu ofir kaayisan. Alhamdulillah summa alhamdulillah hawwii waggaa dheeraaf hawwaatu rabbiin na badhaasee jira. Intal saalih tan NuuralAynii fakkaattu na badhaasee jira. Alhamdulillah du'aayi keessanii rabbiin na milkeesse. Jazaakallaa hunda keessanuu guddoo isin galatoonfadha. Addunyaan tun qormaata. An daldalataadha. Qabeenya qabu kasaaree iidaa namaatiin qabamee jira. Intal argadhetan ammoo yeroo dhiyootu fuudhuuf deema. Kanaaf intal ifaajee meeqan argadhetan dhiisuu dadhabe. Fuudhuufis dandeettii dhabe. Mee maal naa dhaamtani? Du'aayi isaaniirra barbaaduuf dhufi. Mee abba du'aayiin irraa qeebalamtu hin beekanii bakkum jirtanitti na bir dhaabadha. Guddoo isin galatoonfadha. Hayyee maal jettaan fariyaa? Iyyannoo isaa yaadadhee jira. Yoo rabbiin intala saalii hanaa kenne baatee afur soomana jedhee nazrii godhe. Ammoo osoo intala hin argatiin soomana eegale. Kun rabbiin na milkeessee jechuu jira. Lakki milkiin isaa ammatti hin mirkanoine. Intala wajjin dubbatee waliigale malee hin alaalfanne. Osoo hin alaalfatiin argadhe jechuun dogongora. Osoo inni karoora baafatee taa'u kabiroo dhufee fuudhuu danda'a. Tunis ni jirte hedduun jarjariin jettaani duuba. Gammachuun dhugaa gaafa bultitti seenan dhufti. Jaalalti dhugaatis gaafas mul'atti. Amma abdii qofatu jira. Daddafii gama bultii seenii jennaan. Maallaq hin qabu jedhee miree akkamitti bultiitti seena? Sarrabbiin isaa gargaaru. Innis waan danda'een sochii haa godhu. Hayyee waan afti gamoobba murtiitti dabarsina. Ati iyyannoo ittaantu dhiyeessi. Tole. Riqicha sunnaa iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu obboleewwan kootii fi ustaaza keenya. Maqaan koo haatu qabaa jedhama. Ayyeroo jalqabaatiif iyyannoo gama keessan ergadhe. Kan jiraadhu biyya Saawudii keessa. Eeganikaa hidhadhee amma baatii lammaffaa keessa jira. Abbaa warraa kiyya wajji bakka adda addaa qubanna. Yeroo hedduu viidiyoodhaan walii bilbilee asuina. Yeroo viidiyoo oliif bilbilluu huccuu ofirraa kaase harma keen agarsiisii naan jedha. Mee kun akkamitti ilaallama? Obsaan isin eeggadha. Galatoomaa. Hayyee maal jettaan abbaas? Kanaan durallee yennoo tan fakkaatu dhiyeessinee turre. Dhiyeessinee jirra. Murtiinis itti kenname. Yaanni nuti amma kenninus yaaduma wal fakkaataadha. Kaameraa telefoona irra jiru amanuun rakkoo guddaaf nama saaxila. Haakaroonni viidiyoo namaa bananii ilaaluu danda'an heddu. Kanaafuu qullaa viidiyoo ofirraa buun kasaaraa guddaaf nama saaxiluu danda'a. San qofaa miti nama hedduutu intalsii fuudhaa jedhee waadaa seenee fi viidiyoo na taasisu jedhaan isiinis nan bultii na wajjin jaaruuf deemu jettee huccuu mul'attee wajjin haasofti. Achi booda viidiyoo san irraa waraabee umrii guutuu gabra godhata. Yoo mallaqa naaf erguu diddee viidiyoo kana addunyaatti facaasa jedhaan isiinis salphina of oolchuuf jecha umrii guutuu isa gabbaraa jiraatti. Obboleettii teenyaan dammaqi jennaan abadan haaluma kamiinuu huccuu ofirraa mulqin yoo qaama kee ilaaluu fedhe bakka jirtutti sitti haa dhufu. Abadan hayyamuu hin qabduu siin jenna. Obboleettii teenyu tanum siif dhaabna waan afti gama bamurtii dabarsiin amgam dhadda jaalalaa ceena. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jirutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisi halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisi ilaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Maqaan koo aatuqa addaa jedhama. Iyyannoonti akka sii gadiiti. An dubartiin lam qaba. Jaartiin guddoon biyya jirti. Ergaa addaan fagaanne amma amat jaha. An kan jiraadhu biyya Arabaatti jaartii lammaffaa biyyuma Arabaatti fuudhi. Amat jahaan kan guutuu akka an jaartii lammaffaa fuudhi jaartiin biyya jirtu quba hin qabdu.
dhiyootan namni itti odeessinaan natti bilbilti. Ammumna hiik yookaan ammum gal naan jetti. Ana haalan isi jaaladha. Hiikuu hin barbaadu. Galuufis karaan hin jiru. Mee maal na gorsitan? Obsaan isin eeggadha galatooma. Hayyee maal jettaan fareya? Isii biyyatti irraanfatee of ijaartii biraa fuudhee jiraachuu jira jechuu? Akkasuma dubbiin. Sanuu amata jahaguutuu obsitee amma na hiiki jettee ni bar. Kun haalaan ulfaataadha. Gam tokkoon zulmii ta'uu danda'a. Hundaafuu hukumee abbaa murtiitiif dhiisna. Hayyee ati iyyannoo xumuraa dhiyeessi. Tole. Dhaddacha Jaalalaa iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaa jirtu qopheessitoota qophii Dhaddacha Jaalalaa. Maqaan kiyyaa haa tuqaajaa jedhama. Iyyannoon tiyyaa akkasii gadiiti. Abbaa manaa koo hedduu jaaladha. Inni biyya jira. Ani ammoo biyya ormaa jira. Wanti isaarraa dhabee waan godhu wallaalee waan takka qofa. Abbaa warraa kiyya yeroo naaf hin kennu. Yoo ani isa dubbisu hawwee itti bulbuluu nan dubbisu. Yeroo ofii barbaadu qofa na dubbisa. Wanti kun yaaddoo guddoo natti ta'e. Maaliif yeroo naa kennuu dadhabe? Wayi dhugaan na jaalatamoo natti kijibaara jedhee of gaafachuu eegale. Mee furmaanni kiyya maali? Obsaan isin eeggadha. Galatoomaa. Hayyee maal dhaamtaaf abbaas? Xiqqoo iyyannoon isii ifaa miti. Yoo isiin bilbil bilbiltu telefoon irratti cufmoo maali? Sun anaafis naaf hin galle. Garuu akka tilmaama kiyyaatti akka isiin feetutti naasoo isii sunatti fakkaata. Akka nam dallansuu qabuutu waanum xiqqootti dubbata. Waan akkasii ta'uu danda'a. Osoo iyyannoo isii haala gaariin ibsite gaarii ture. Yaad irratti kennuunis xiqqoo ni ulfaata. Kanaafuu haalum isiin ergiteen gamabba murtiitti dabarsina. Dhageeffattoota keenyaa kabajamoo iyyannoo naadhaaf kurfeeffanni hanganuma. Hayyam rabbii guddaatiin murtiin dhaddacha kanaa kamisa galgala isiniif dhihaatti. Dhaddacha har'aa goolabamee jira. Raadiyoo NuuralHudaa sagantaa 7:40 dhageeffachuu jirtu. Qophilee isiniif dhiheessuu jirruun gammaddanii barumsa guddaas akka argataa jirtan abdii qabna. Namoonni iyyannoo riqicha sunnaa fi dhaddacha jaalalaa ergachuu barbaadan appilikeeshina NuuralHudaa keessaan peejii iyyannoo jettu banaa iyyannoo teessan ergadha. Karaa appilikeeshina NuuralHudaatiin iyyannoo barreeffamaa qofa keessummeessina. Namoonni iyyannoo sagalee ergachuu barbaadan ammoo hanga beeksisa maxxansinutti akka nu eeydan kabajaan isii yaadachiifna. Waahilli keenya Abdunnaa Sartuufaa har'as uumama addaa tokko qabatee yeroo isaa eeggachuu jira. Tafakkur dhageeffannee walitti dachaana. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatum. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftootam qophii tafakkur galata ilaahii keenyaatiin ardhageenyiin walitti deebinee jirra. Amma duram waa'ee bineensa Sloth jedhamu waan muraasa isinii dhiheessee ture. Sloth uumama harkifatam suuta sooratu suuta deemuufi waan hunda suuta raawwatu ta'uu isaatiif sooranni isaa guutumaan guututti baala akka ta'es dubbannee turre. Akkasumas waa'ee bineensa biir jedhamuutis kanaan dura isiniif dhiheessee ture. Biir uumama guddaa saffisa qabu kan foon sooratuufi uumama akkaan sodaatamu keessa tokko ta'uu isa isiniif dhiheessee ture. Ardhammum uumama Sloth Bear jedhamu wajjin ilaalla. Uumamni ardha ilaallu kun bineensa Sloth jedhamu waan fakkaatuun qaba. Haa ta'u malee uumamni kunniin lamaan walitti hidhatan qabani. Akka seenaan moggaasa maqaa bineensa kanaa agarsiisutti. Bineensi kun maqaa kana kan argate bara 1971 ziyooloojistii biyya Awurooppaa kan ta'e nama Bernaard Shaw jedhamuuni. Namni kun jalqaba yeroo uumama kana argu qeensa yookiin cufaa uumama kanaa ilaalee kan Slozitiin wal itti fakkaannan Sloth Bear jedhee itti moggaase. Saniin alam uumamni kun guutumaan guututti biir fakkaata. Saffisas jabaa qaba. Waa'ee uumama kanaa qabxiilee muraasa isiniif dhiheessa. Nafaana bu'aan affeerraa kiyya. Sloth Bear gogaan isaa rifeensa akkaan dheeraa qaba. Rifeensi isaa kun goggogaa fi guduraa yaada. Yoo fagoo ilaalan dabbasaa nama rifeensa hin filannee fakkaata. Keessattuu naannawa gurra ceekuu fi morma isaarra rifeensa tuuchaatu jira. Funyaan uumama kanaa kallattii garaagaraatti caccaafamuudhaan waa fuunfachuu fi yeroo barbaachisutti qaama isaatti maxxanuun cufamuu danda'a. Sloth Bear lapheerra rifeensa adii kan qabu yoo ta'u
Rifeensi kun hedduminaan qubee iyyaa yookiin uu fakkaata. Sloth Bear qaama jiddu galeessaa qaba. Muka gubbaas koruu ni danda'a. Qeensi uumama kanaa akka adurreefim sareetti qaama keessattiin deebi'u. Haala akkanaatiin qeensi isaa dheerachuudhaan qabeela kotteen isaa garmalee dheerate isa fakkeesse. Haa ta'u malee uumamni kun akkuma jiru kanattis sirritti fiiguu danda'a. Sloth Bear haala qilleensa garagaraa keessa jiraachuu danda'a. Uumamni kun naannoo Indiyaatti hedduminaan kan argamu yoo ta'u, qilleensa oowwaa goggogaafi dachii bosona jiidhaan uwwifame keessas ni qubata. Sloth Bear akka waliigalaatti uumama kophaa kophaa jiraatudha. Haa ta'u malee yeroo tokko tokko lama lama ta'anii yoo waliin deeman ni mul'atu. Uumamni kun uumama yeroo halkanii socho'u ta'us bakka ilmi namaa jirretti yeroo guyyaattis ni mul'ata. Akkasumas haati ilmoolee isiitiif jecha yeroo guyyaa bahuudhaan riizqii isii barbaaddi. Uumamni kun uumamaalee Bear jedhaman irraa wanti adda ittiin ta'u tokko haayibarneet godhuu dhabuu isaati. Uumamaaleen Bear kan naannawa qabbanaa jiraatan yeroo qabbana haayibarneet godhuudhaan dabarsani. Sloth Bear umrii isaa guutuu osoo haayibarneet hin godhin fixa. Tibbam roobni hin jirretti uumamni kun muka gubbaafi gaaddisa mukaa jala rafuudhaan guyyaa isaa dabarsa. Yeroo gannaatti ammoo rooba jala goda seenuudhaan boqonnaa furata. Sloth Bear wayita deemuun uumama harkifataa fakkaata. Akkaataan qeensi isaa jiru deemsa isaa irratti dhiibbaa godhe akka jiru qorattoonni himani. Haa ta'u malee yeroo fiigutti ilma namaa saffisa qabu kamuu dura bahuu danda'a. Dabalataanis muka gubbaa koruufi buufis hin rakkatu. Uumamni kun yeroo boqonnaa furatu yookiin ammoo yeroo soorata barbaadu muka gubbaa koram saniin dhalam diina dheessuuf jiri mukan koru. Inumaa bineensota guutummaan beekamana keessaa tokko diinetti dhufe dura dhaabbate ofirraa deebisuu irratti uumama cimaara. Haati Sloth Bear diinni yoo dhufe dursite ilmoolee duddatti baadhatte muka gubbaa baasti. Eega isaan qubsiifatteen booda deebite diinaan kokkee wal qabdi. Sloth Bear uumama soorata gosalachuu sooratudha. Hedduminaan ilbiisota garagaraa sooratus baalam daa'imam ililliifi firiiwwan garagaraatis ni soorata. Ji'a bitootessaa irraa kaase haga ji'a waxabajjiitti naannoon sun firiiwwan garagaraatiin guutama. Kanaaf jecha uumamni kunis yeroo sanitti soorata isaa hedduminaan gara firiiwwan kanniiniitti deebisa. Sooranni isa walakkaan firiiwwan muka garagaraa ta'a. Uumamni kun hedduminaan rirma soorata. Kotteewwan isa dhedheeraa sanitti fayyadamuudhaan boolla lirmi keessa jiru fonqolchee addabana. Sanboodam qoffee isaatiin rirma argate hundam ol xuuxa. Yeroo kanatti rabbi dandeettii tokko isa badhaasee jira. Sunis funyaan isaa cufachuu danda'u isaati. Yeroo barbaadetti funyaan bana dhukkee rirmarra ittiin afuufa deebisee cufa. Akkasumas afaan isaatiinis ni afuufa. Akkaataan Sloth Bear itti afuufu fageenya dheeraa irraallee ni dhagayama. Namni fageenya meetira dhibbaa irra jiru sagalee Sloth Bear dhaga'uudhaan soorataa jiraachuu isaa beekuu ni danda'a. Bakka soorataa kanatti rabbiin oolte uumama kanaa tola ajaa'ibaa isaaf oolee jira. Gogaa jabaa rifeensa tuuchaan uwwifame isa badhaasee jira. Kun ammoo ilbiisotaa fi raammoo garagaraatiin akka hin iddamne isa gargaara. Keessattuu wayita gaagura cabsee daa'imaatu. Kinniisonni hedduun uumama kana idduuf yaalanis rifeensa bira dabranii gogaa bira dhaqqabu waan hin dandeenyeef homaa godhuu hin danda'ani. Sloth Bear uumama kophaa kophaa jiraatudha. Yeroo wal hormaataatti garuu walitti dhufuun dirqama. Haa ta'u malee uumamni kun waa'ee wal hormaataan isa ilma namaa jala haalaan dhokfata. Sababa kanaaf jecha qorannoon gahaan godhame agammaan jiru. Sloth Bear biyya garagaraa keessa jiru haala wal hormaata garagaraa akka qabu beekamee jira. Inni Indiyaa keessa ji'a eblaatii agam waxabajjiitti walitti dhufa. Inni Sirilaankaa keessa jirummoo tibba murtaa'e hin qabu. Rimeeyni Sloth Bear ji'a torbaaf tura. Yeroo hedduus lakkuutu dhalata.
Haatil mulim egaral tem budam bolla ke satiroksitim biradem tim agajya gutanim socho jal kabanitim bolla sanim banim jato kubudam il mulin slos bir duida dar baudan oligadi sochom cifaisanim bifaddatin umametti fayedamanim refensadiram ada jabi sani kabatum jato kubudam il mulin slos bir duida dar baudan oligadi sochom cifaisanim bifaddatin umametti fayedamanim refensadiram ada jabi sani kabatum sanjile bir kesam inil mufim duida gubbatti badatum Slos bir kofam hati fagin yadiram ifannotan malim ilmole baadatte deemtim adaduma ilmolen guddata deemanin hati ilmoto kofam wal dabare baadattim yerodaddabdammo lachu firraritim buqunna furattim ilmolen gafo galamafim cinatan bilisomanim jirenyo ko baajal kabum fedarabbi guddatin umamnikun wagga furtamaf jiraachu dandam Egan kabajam totor duftota kopi tafakkur kopin ardaf kopi fadekanumam rabbin ultem umri fi fayyanuf kennim angatorban walittinu debi sutim nagya rabbi ke sanaf jiratam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dabe bokochi suf qalbi yadan cinqamte abdechi suf darara mana mahubu salpi suf onne lafte ka kasuf samu mirkansite isin buhar suf segantan sora qalbi kuno di hatte jirti sora qalbi sora qalbi radio NuuralHudaa segantan sora qalbi dagge fechutti jirtani quba qabduu tenya amma duratin hawan hammenyam be kamen khan ilman isani tifdantan qabne snif desine tur Allati hanqaqo si gojjo allati biro khaysati bufte biradiyamtu hada binensa wayta ilmonsi ajjefamtu usteda batte dalto fi binensota ilmo isani tifdantan qabne murasi isinifde isinejir quba qabduu tenya arratin ammo binensota ilmo ifitif akkan cinqamane fi kannen guddisa ilmo sani tifore gam gudda khafalum be kaman isinifde isina tana quba qabduu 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 Allaattiin hornibil Singapore jaamtu ilmo ifeetiif hedduu cinqamuudhaan beekamte hormaa fidhaltuun allaattii tana eega wal filataniin booda wajji jiraachuu eegalan walqunnamtii wal hormaataa booda haadhoon hanqaaquu buusuun isii waan dirqama ta'eef dursanii waan barbaachisu hunda waliin qopheessan jirri lameen wal gargaaranii damee mukaa guddaa tokko uran qoffeen isaanii akkaan dheeraa waan ta'eef muka uruun isaaniif salphaadha qaawa qaama isaanii seensisuu danda'u eega uraniin booda keessa isaa haalaan bal'isan hoggaa dalagaan xumuramte haadhoon qaawa kana keessa seentee achitti hafte kormaan ammoo citaa adda addaa guuree qaawa san dhiphisa waan qoffee isaa seensisu qofa hambisee waan hafe hunda guututti cufa yeroo kana haadhoon achuma keessa ciiftee hanqaaquu buusuuf if qopheessiti dalagaan itti aanu hanqaaquu buusuudha qormaan ammoo dirree keessa bobbahee rizqii barbaada nyaata isiif barbaachisu hunda isaatu fidee achitti soora haadhoonis soorata inni fiduuf abdattee qalbi takkaan hanqaaquu buuste eega hanqaaquu buuste boodaas dhiistee biraan deemtu hanqaaquu hammattee soorata inni fiduuf abdiin eeggatte adeemsi kun hanga baatii lamaa turuu danda'a baatii lamaan kana guutuu haadhoon qaawa san keessaan baatu kormaanis halkanii fi guyyaa boqonnaan qabu soorata haadhoo fi ilmooleefis ta'u hunda isaatu fiduu qaba haala kanaan wal gargaarnii ilmoolee guddifatan ilmooleenis gaafa if danda'anii barrisuu gahan qaawa abbaan itti cufee deeme san diiganii banachuun dirqama isaaniiti haadhaa fi abbaan waan takkaanis isaan hin gargaaran hanga isaan hulaa itti cufamte ifirraa diiganitti usanii daawwatan kun ammoo jireenya isaanii kan fuulduraatiif barumsa guddaa isaaniif ta'a The Big Mouse hab sanyii qurxummiiti qurxummiin tun ardii Afrikaa haroo Malaawii keessatti qofa argamti qurxummiin qaama jiddu galeessaa qabdu tun qurxummiilee xixiqqoo sooratuudhaan jiraatti haa ta'u malee ilmooleen isii kunuunsa guddaa barbaadu ilmooleen isii akkaan xixiqqoo waan ta'aniif qurxummiilee gurguddoo birootiin nyaatamu kanaafuu ji'a lamaaf haati ilmoolee isiitiif kunuunsa ajaa'ibaa gooti yeroo kanatti haati waan takka illeen soorattu dalagaan isii ilmoolee isii kunuunsuu qofa sababaa kanaaf qurxummiin tun akkaataa ilmoolee isiitti kunuunsitu kanaaf suuppar paarent jedhamtee yaamamte ilmooleen haadha biraa osoo hin fagaatiin jiraatu haati yoo rakkoo argite ilmooleetti dhaamsa dabarsiti afaan isiitis addabantee eegdi ilmooleen dhibbaan lakkaa'aman akka jiraniin fiiganii afaan isii keessa seenan isiinis afaan ofii cufattee deemti
Diinnis ilmooleen hin jirtu jedhee deebi'a. Isiinis eega diinni deemee booda afaan ofii bantee ilmoolee yaasti. Haati osoo soorata afaan keessaa qabdu diinni yoo itti dhufe, ilmoolee afaan keessa kaa'achuun itti ulfaata. Yeroo sanitti jalaa nyaatamuu danda'an. Kanaafuu isiin ji'oota lamaaf osoo homaa hin nyaatin isaanuma faana deemaa akka isaan sooratan godhaa, wayita diina argite ammoo afaan keessatti ilmaan dhoifataa jiraatti. Baatii lama guutuuf wanti afaan isii seenu ilmaan isii qofa. Ilmaan isii diina jalaa oolchuuf qofa afaan addaan banti. Sababaa kanaaf haadha gara laafina guddaa qabdu jedhamtee moggaafamte. Sanyii raachaa kan ta'e Surinaam Tood ilmoolee ifii kunuunsuudhaa fi guddisuuf jecha qaama ifii miidha. Gaafa wal hormaataa dhaltuun hanqaaquu hanga dhibbaa buusti sanboota kormaan sanyii isaa irratti dhangalaasa. Kana qofatti hin dhiisu hanqaaquu sanniin fuudhee duyda haadhaa irratti maxxansa. Achi booda hanqaaquuwwan sunniin gogaa qaama haadhaa uranii gara qaama haadhaa seenuu jalqaban. Sababa ilmooleetiif jecha qaamni haadhoo tanaa bakka hedduun urama. Haadhoonis ilmooleesii kanneen gogaasii uranii seenan kana qabattee olii fi gadiin deddeemaa rizqii barbaadatti. Turtii baatii afurii booda ilmooleen kunniin gama raacha xixiqqoo qurxummii fakkaatanitti jijjiiramanii gogaa haadhaa keessaa bahan. Wanni kun waan haalan ulfaatu fakkaata. Garuu jiruun raacha kanaa guutuun haaluma kanaan itti fufaa jirti. Tana quba qabduu. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo qophiilee isiniif dhiheessaa turre irraa gammaddanii barumsa guddaa illee akka argattan abdii qabna. Sagantaa har'aaf isiniif qopheessines asumarratti goolabna. Namoonni yaada keessan gaggaarii karaa komantii YouTube'n nuuf katabaa jirtan hedduu isin galatoomfanna. Ammaas hirmaannaan teessan itti haafuuftu jechaa asumaan nagaa isinitti dhaamanna. Hanga sagantaa itti aantuun walitti deebinutti nagaa rabbii keessan nuuf jiraadhaa jiruu qananii keessa qubadhaa milkii duniyaa fi akhiraa arkadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. NuuralHudaa. Soora Qalbii Muslimaa.